taariba deeman hedduun isaanii ni beekanii. Maxaama karaa albuqaa jedhan kana yeroo deemnu Sahaaraan konkolaatanuu guyyaa lama deemtee sadi deemtee keessaan baatu konkolaataa chaasa waraanaan ala konkolaataan tokko hin jiru namoota 9 taanee deemne. Yeroo deemnu Begaalateen jedhan suuqa Begaala Suudaan yaani achirraa kaanee deemsa yoo xiqqaate guyyaa 3-4 tuun geenne deemne karaa yoo geennu nyaatas finnee bishaanis finnee waan qabnu buskuuta hunda finnee bakka waraanni qubatee ka'ee wayii seenne waa barbaacha achillee wanna takkan arganne achitti aduun nutti dhiyaa asraa kaaneen sochoona jedheeni kaanee ani achi keessatti muuxannoon waraana keessa argadhe baay'ee na fayyade. Kaanee yoo hin sochoona jennu ijoolleen qaramiim ta'an akka jiruun kufan bishaan wayii hin jiru mandarri wayii hin jiru wanni nyaannu hin qabnu lafti duubni Sahaaraa durri Sahaaraa akka jabaa amma afaan yoo himu dhugaa rabbi baay'ee salphaa fakkaataa kaanee deemne hin dadhabanii kufan achi keessaa xiqqoo jajjabina akka qabu ana ture hin dadhabne amma kanaa ol uffata yaafadha jedhanii uffata yaafatanii ramala kana Sahaaraa keessa ramala jechuun arabiidhaan ashawaa kan addaan haadha garaa keessaniin qullaa irra ciisaa harka ashawaa jala naqaa guutuu haga asii jedheeni akkasitti namuu ciisee namoonni sun hundi akkasitti kalafa dhoofnee ciifne salaata fajrii bariisaa namuuf quba qaba. Achi konkolaataa wayii ka wanni fe'u jira taariba fe'u uummata fe'u barbaadu jira. Waan si ajaa'ibu 2500 riyaala yamanii sadaqaa nuu kennanii maanejarri ana kanatti kennanii qabee deemuni. Yoo dhufu mataa namaatiin 2,200 nuun jedhe amma itti siqee afaan arabiitiin yaa arabiin danda'a maashaallah alhamdulillah itti haasa'ee aboo dhumne waan nyaanne ka qabnus kana 2,500 bakkuma bishaanii nu geessi jedhe. Amma isin keessa jedhee fuudhee mahattaa wayititti nu naqe. Wayita achii gadduunne akka gaafa lola badrii waraana irraa cufa yahudan itti hidhimtu san argitee namuu mahattaa kanatti dhime kazzaanni bishaanii jira barmeelli jira fiige namuu yoo irra fiigu bishaan takkan jiru namichi ganu naqe tare. Garana fiigan namuu abdii kutee kufee mucaa tokko Bahraddiin jaaniini natti hafe kuuwwan deemee shajar jalatti kufee jira. Dallaa itti ijaaramee jira. Kazzaanni ala jijjira dallofti immoo haxirii mana wayititti ijaaramee jira. Bahraddiin jedhee wanni kuni suuqa waraanatu asii buqqise malee keessaa waan dhabnu hin cabsinaa jedhee. Humna hin jirreen dallaa shiboo cabsinee karra furtuudhaan wanni isaa dhagaan tumnee furtuu gaaniirra jiru kana cabsine yoo seennu biiran asiirri buskuun bishaan wanni hin jirre tallaajan ciki rabbi afaan nu qabu irraa uma baay'ee mirqaanteen seeqatiin nasriya qabamu enna yoo amma oseennu mucaan tokko takka bayiidha karaa baaraa kana fiigeetuma calalu jedhee biira buqqisee dhugee asiira hin dhugee bishaan wayitan ofitti qabuani itti naqe kaballa lam du'uu danda'a mucaan kun guyyaa meeqa waan qammasne fuudhanii baasaanarraa marxoo fidaa jedheen marxoo qabnaa ani marxoo kanatti haree baase taariba ergee namni sadi fuudhee bayi ammallee deebisaa jedhaan achi keessa dhaabbee hedduma tana namichi abbaan suuqichaa fageenya meeqarra argee fiigee dhufaa jira. Namichi nu fe'ee deemillee deebise Tigree nama jaha fide. Ana achi keessa dhaabbe ijoolleen Abdurrahmaan bayi wallaahi rabbi na qabuuf achi keessa illee dhaabbee bishaan takka ofitti hin qabu. Barka guyyaa meeqa nyaata biskuuta takka nyaanne ijoolleen kaan fuudhanii marxoon hidhanii achuma jala taa'anii na eegan. Abbaan bigaalaa baambaa suuqichaanii dhufe ijoollee Tigree fidee namichiin dhufe namichi jeeboo fi dhaabee nooyitee inni karrarra naanna'u bishaan ayilaandii sadi fuudhee akkatti bahee Tigrootan as keessaa baa jettanii himtanii argina jettanii himtanii karaa kanatti wal dhabbiin guddaan uumamaa isin amma dhuftan amma dhufne nun beeynu jedhaa nu gaggeessaa jedheen an akka itti keessaa ba'u nab beeka jedheen deemnee bishaanatti asfaaltii irraan ga'ee alatti darbee yooma isaa walitti nurare namichi nyaachifatee majattii fi walitti nurare melelli kassir baab jedhaa yamaniin Yamanitti. Ana arifa lash. Yeah? Yamanitti huutidha waraana. Maashi. Nutti nyaachifatee umasan waraanatti bilbilee akkatti Itoophiyaa haraamii qabnee maalii qabne yeeni harkatti qabdee janiin hin qabne. Rabbi nu baasuuf namni guutuun afaan daalacha kana waan gaalii irratti dhale fakkaata. Homaa bishaan hin jenne nyaata hin jenne. Achiin namichi walitti nu raree afaanitti nu qabee meeshaa nurraan deemee ana boo'u musallafaa littu utaale. Jechuun bakka yeroo wayii waan murteessite duutee jiraatte yeroo murteessite homaa sitti hin fakkaatu. Namoota qabu haggu kiisaadhe afaan isaa akkana jira namni waa nyaate waa dhuge jennaan namni yamanichi gaddeeffate.
طيب من اللي كسر بقى؟ ما نعرف ولا شيء. شوف اللي حرام يكسر قبلنا احنا نيجي هنا وصون ندوفي تاري ارجتي انا ما ولا تجي روسيا بقى. نمشي وصون ندوفي يوم نمشي جابسن بينو جنني أكاسيت تيجاسي isgoo abeetiin kadhaa meeqan nu gaggeesse afaan danda'uun fi maal jechuun osoo bishaan takka ofitti hin qabin achirraa nu gaggeessanii keema wayii arganne achi dhaynee lafa dhoofnee timiraa fi gaahwaa wayii warri gaala eeggatu nutti kenne. Wanti kun amma afaanitti yoo deebisan baay'ee salphaadha. Garuu wanni Saharaa gammoojjii san keessatti nu taane rabbumatu lubbuun namaa guyyaa san hin gayiniif malee kadhumnu turree mudannoo akkanaattu nu mudate jechuu barbaadetti. Hayyee bareeda gaggabaabsaa amma sagantaa keenya jidduudhaan ammoo sagantaa bohaartii irratti xiyyeeffataa adeemna. Mi'aati daraartuu hoo karaa isin ammoo karaa booleetiin biyya Arabaa dhuftanii biyya Saudi Arabiyaa keessallee yeroo dheeraa turtanii achitti ol fuutanii walumaa gala jireenya biyya Saudi Arabiyaa akkamitti yaadattanii mudannoon muuxannoon wanti isin namaaf qooddan jireenya biyya sanii irraa maalinni? Wallahi jireenya biyya sanii gammachuullee gaddillee jira. Anallee kaa jiru biyya ormaa tana wal qabatee wanni nama mudatu gaddas ta'ee gammachuun hin dhabamu. Ani gaafa biyya keenya deemee biyya Saudi Arabiyaa dhaqu namichi dhufee na fudhate biiroo. Gayyaanii makiinaa jechuun makiinaa manaa tana fidee dhaabatee namichi shaantaa duubaa kana banee kofanii jechuudha. Waanaan jedha Arabii. Ani waan naan jedhu san hin beekne dhaabadhee of makkamata makiyyaan. As keessa seenii naan jedhaan namichi kun yoo jedhu shaantaa san keessa seenee jechuudha. Dabbaa makiinaa shaantaa makiinaa keessa seenee. Shaantaatti calaa jette kana kana dandeenyee jiraata irra. Allah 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 Allah. Namichi natti akeeketti ni shaanta akeeka waan godhu wallaalle. Laalaalaa jedhee achi ganna baase namichi na qabee harkaan nu haramni harkaallee nama hin qabdu ajnabii. Garuu waan godhu waan hin qabneef harkaan na qabee ganna baasee shaantaa kiyya fuudhee achi keessa kaa'etti cufee. Rabbi yadiin asriimee amma nama gabbiinaa seeni yookiin konkolaataa yaabadhu yadiin shaantaa seeni namoota akkanaa qaroomsinee galchine. Wallaahi mudata biyya ormaa keessan boo sirri nama mudata wanti akkana. Ishi. Egaa jiruun biyya ormaa tuni waa hedduu qabdi deemnee mana geenne eegasillee achi dhufee gisee shaantaa seenaa jedhee shaantallee ammallee banadhu seenaa jedhe. Makiinaan harka jala naqanii akka tas bananii karra makiinaa. Bakka bananii qabanii bananii sokaan hin qabdu. Irra zoora garana zoora seenii naan jedha daa'in. Natti akeeka akka itti banu wallaale. Akkatti puush gootee bantu tana jechuudha konkolaataa. Akira rabbi wallaale sanillee anuma jalaa banee waanaan jecha oseene. Deemnee mana geenne jechuudha. Mana geennee namitti illee nagaafattee ijoollee natti argisiifte hojii natti agarsiifte odoma hojii natti agarsiisaa jirtu kana firaasha kiyyaa fi iddoo ani rafu fiddee firaasha naa fidde. Firaasha naa fiddeet firaasha kana natti akeeyitte as kaayinaan jettee mana hammaama na geessite mana fincaanii jechuudha. Wanti guddaa itti dhiqatan kana maal jedhani? Baanyoo maqsala guddaa kana kan itti dhiqatan kana jira. Isa natti argisiiftet bishaan bantee isa cuftee bishaan xiqqoo itti ol bantee saamunaa kanaan akka nama dhidhiquu gootee natti argisiifte. An sammuu kee keessatti maal fudhadhe? Firaasha reef fidde sanii fi baxxaanii reef fidde san saafaa guddaa kana keessatti miicinaan jetti waan jedhu sammuu kee keessatti fudhadhe. Fidee lachuutti. Fidee achitti gatee. Bishaan itti banee ofii bishaan dhugee keessaa fuudhu baxxaaniyaa keessaa fuudhuuf yaala dadhabe. Isee biyya jirru yoo siin ta'in manni waddi maktab jedhii waan jedhu wayii namni nu barsiise. Harkisaa dhaqee dadhabee bishaan itti guute namitti bira dhaqee shaanta makiyya qabadhe. Waddi maktab jedhe. Maal naan jedhan jirre. Maal mataa ta'anii garanatti iyyanii ana laa jedhan. Achi booddee micoo wayiitu jira. Ollaa san micooni
wanti dhamaara. Natti Mashee. waamanii ama bilbiltee namitti ollaa isitti dubbattee akkana sarratanya habashaa qabda jetteeni. Mee fidi huma isiin taate haa irraa hubattu jetteeni. Achuma mijoon dhuftee na gaafatte maali rakkinni ennaan akkanatti kana miicinaan jetti anumna kiyya ol ta'e keessaa baasuu dadhabee bakka nageessituu hojiin dandeenye akkasumatti hojii biraatu hojjenne. Hojii jalqabaati firaashii miicuun. Hojiin ulfaata jedhee. Wallahi mudanne akkasii na mudate. Akkasitti ijoolletti himtee akkanaa miti kan irraa raftuuf sii kennitee kan ammoo akkatti dhiqii ijoollee keessatti dhiixasiin jetti hinaan jettee natti himte. Gana achiisan nama dhiiraa fidanii namni dhiiraa keessaa fuudhee gana maksalaa geessanii cuunfanii wantuun cuunfamu bar namaafu. Akkasitti mudannoo akkasii na mudate wallahi biyya namaa kana keessa. Wallahi waan mudannoo ajabaatiin eenyaan beektaaf mudannoo akkanaa. Namni hundu lakkaa warra amma biyyoota alaa keessa jiran ibin biyya Arabaatii miti biyya Faranjii keessa illee kan jiru kana osoo hunda isaa gaafatanii ilmi namaa hundi mudannoo ajaa'ibaa qaba jecha. Wallahi biyya namaa gisee dhaqamaa hedduutu nama mudata. Okay, gama bu'aa bahii amma fakkeenyaa fi sagantaa kana namoota biyya keessa jirantu jira, ka daawwataa jiran, ka biyya alaa keessa jirantu jira, ijoollee shamarran lafaa dhuftutu jira. Gama waan nama barsiisuu danda'uutiin, waan gama ergaa keessaniitiin biyya Arabaa keessa yeroo dheeraa turtanii sillachuu achirraallee gara biyya keessaniitti galtanii mee kana adeemsaan itti dhufna gabaabsitanii ijoollee biyya ambaa dhufaniif akka ergaatitti akka nama dura gonnillee ka abbaa dura seeneetiif ifaa jedhan. Kanaaf akka nama dursee jireenya biyya ormaallee argeeti amma biyya keessanii galtanii biyya keessan keessa jiraataa jirtanii ergaan isin ijoollee shamarran biyya ormaa jiranii fi biyya ormaatti dhufuu barbaadaniif illee qabdan maalinni? Tokkoffaa yeroo nu deemnu sanii fi yeroo ammaa hedduu garaagarummaa guddaa qaba. Yeroo sanaa taatullee Arabni imaannis hin jira. Keessattuu Suudi Arabiyaa keessatti nama miidhuun kun baay'inaan akkasitti hin babal'anne. Amma nu akkuma dhagaa jirutti baay'ee babal'atee jira. Haga tokko garuu ijoolleen teennallee warri asii dhaqaa jiran bilbilaa fi tiktookii waan dhaqaniif san dhiisanii waan hin deeminiif san hojjetaa jiran jechuudha. Kan isaan itti wanti fudhatan akka naa galeetti akka jechuun akka xiqqoo hubadhetti. Yeroo baay'ee amma nu guyyaa san bilbilas gaafa nuu kennan guyyaa qabna. Guyyaatti nuu kennan qabna. Waan isaan nuun jedhan eeshe jenna hojii isaanii hojjanna garuu mirga kennan dhiif. Amma mootuu tiktookii kanarratti namni nu gisee arginu biyya namaa deemee bilbila naa bituu diddefaa jedhee ka galu jira. Kaayyoo tokkoffaa kaayyoo deemee san irratti xiyyeeffatudha namni. Maaliif biyyaa deemee biyya kana maaliif dhufe? Bilbilaaf dhufe moo hojjetuuf dhufe? Yoommoo wanni tokkollee namatti ka jabaatu taate akkamitti jala taraa? Obsa gaafata wanni hundinuu obsa guddaa gaafata. Tokkoffaa afaan baratuunuu obsa gaafata. Nama obsa qabu afaan sanuu barata. Erga afaan baratanii immoo jaraa walii galuu yaadu haga danda'aniin eega hojii jedhan itti seenan wanna tokko tuffatu yookiin immootu namitti ibsanii himatu akka na goote akkas na goote odoo hin taanetti hojjetanii argisiisudha. Jarri illee nama itti tolee nama xayyii maalii jedheeni shaashaa jedhe. Bismillah. Hattuse. Mentaloota fide. Mucaa jirma sanas fidi mee mataa addaan baasa maal abbaa saalaltii tokko na baafatti amma yaa rabbi. Nyaatee. Waraabessa saluu kama waan nyaatiin na bada. Yakkisaatti balbalii. Deema bu'aa nyaatu. Baali misaala wayii turre bu'ee qorqorro. Anu asirri fadhe bar. Maayini mucaa. La ilaha illallah. Jabbii fudhate. Harreeri maan gurguriin isiin jettu kun hoogaa irra dhaabate. Jiboon. Haa nyaatu dhiis. Deebi jedhiin gurbaan biraa naa deebi jedhi. Haa nyaatu. Haa nyaatu baga nyaate. Harree qalbiin keessa na buutee an gurguree ijoollee huccuu wayii kootii tokko gabaatti argee galee. Sangama keessa nyaate. Sangaa keessa nyaate. Ajaa'iba wallahi. I hope warroonni nu daawwachaa jirtan akka isin itti bohaartan sagantaa keenya kana abdii qabna hanga ammaatitti taabtaabiin keenya miiliyoona takkan seennee 969 irra jirtanii mee yeroo tokko waan ajaa'ibaa tokko isin affeersa amma
hangasiif koppii linkii taap godhaa. Galatooma haadha daraartuu ergaa keessanii fi mudannoo keessanillee nuuf qood gochuu keessaniif. Amma abbaan daraartuutiif haati daraartuullee yeroo tokko viidiyoo keessan jala deemee yoo ilaalu waan wahii arge. Akkuma wannaati taa'ee waan namni guungumu tokko hin jiraami waan wahii baaroo haa ta'uu, buxxuula haa ta'uu, nashiida haa ta'uu waan wahii taa'ee namni qabuun jedhu. Qanii tokko viidiyoo keessan jalatti yoo ilaalu abbaan daraartuu sagalee ajaa'ibaa kiileelloo tokko qaban. Yeroo tokko abbaan ufin arguu dhakaan ufin darbuu jedha. Namni kennama isarra jiru wayii abbaan ufin argu yoo namni namatti hin malee. Sagalee keessan himmee waa wahii nu affeera. An waan dhagahee argee fi daawwantoonni keenyallee ilaalanii mee sagaleen abbaa daraartuu kun hin bareedamoo hin bareedu. Abbaan daraartuu kennama qoosaa biratti mee kennama sagalee hoo hin qabu waan jedhu kan waliin dhageenyu ta'a. Waayoo nu jettan maal isiniif fakkaata? Abbaan ruqiyyaa soora abbaa daraartuu jedheen of kolchaa. Abbaan ruqiyyaa naa sirreessaa. Afaanumaa fixattuu fi warri koomantiilleedhaa jira. Abbaa ruqiyyaa faadha ruqiyyaatti san dura no matter take as easily waa akka waa wayii jechuu barbaada. Ilmi namaa kun qixan cabu.